Argeera kanaan toora kana dhaabadha. Toora kana warra toora galee hin qabu. Oduun fayyee sana taatii. Kan toora keessa dhaabadha jechuudha. Dhaabadha jechuudha. Ishi ariifadhaa. Fayyuu dhaabuu maal taate taate kun? Mucaa maal taate? Maal irraa dhufe? Nama argame lafumatti dhufte. Nama si ta'e? Jangan kau aku ni waaqayyo kan jedhu karena dua aja. Qophaa'e nama waaqayyo keessa. Siidii kana irra jettee baata galgala kana waaqayyo siidii kana irra si ejjechiisa. Ameen. Kaas siidii keessa. Ol fuudhaa rifarii keessa siidii keessa. Ol fuudhaa rifarii keessa siidii keessa. Toora kana waliin caccabsinaa. Ishi mee warra siidii fi rifarii qabu deebi'aa keessa. Rifarii qabu taanaan siidii qabu taanaan deebii keessa. Dafi. Siidii rifarii kan qabdan duwwaan dhaabataa. Tooraan sin gargaara waaqayyo siin jedhe. Baik keessa. Atus keessaa jira. Sin eebbisa qofa. Rifarii kaasaa. Yaa. Maali galgala kana kaasee kadaara kanarraa sinii kenna. Humna sitti godheera. Irra irra kana booddee deemni normaalii ta'ii. Normaalii ta'ii. Deemni normaalii ta'ii. Maaliif surkutaan ta'a? Nalaal, ayzosh, nalaal. Akkas jedhu waaqayyo. Ati illee dhokfatte, ati illee dhokfatte, nama qalee jette waaqayyo kan inni surkute natti maal jedha? Himachuu sodaatte? Har'aa kaasee waaqayyo si hiikeera. Har'aa kaasee waaqayyo si hiikeera. Harka kee kaasee ol kaasi siidii kee. Riifarii kee kaasi. Warri riifarii fi siidii baanne toora keessa ofitti cufaayu. Toora lamaffaatti deebitee dhuftu waan ta'eef aannan maatii as dhaabattus warra siidii fudhatanii baatee dhufan kana taa'u. Tasuma dhaabattaa salaamaffaa keessaa tokko nan qaba. Kanaaf waluma fuudhii riifarii kee kana siidii kana ilaala. Warri argaa jirtan siidiin riifarii jarri kun baatanii jiran sirkaa akka hin galleef dhorkaatti baaseera. Akka ati kanaan hin qabamneef dhorkaatti si baaseera. Amma maqaa gooftaa Yesuusiin siidii kana si dhaabeera. Riifarii kana si dhaabeera. Guyyaa kana kaasee maqaa Yesuusiin riifarii kun sirkaa hafuudha. Meeqaan keessattuu amana? Meeqaan keessattuu amana? Qoricha gaggabdoo kan geessisu riifarii mee? Ishi dhiiga Yesuusiin sirraa fuudheera. Sirraa fuudheera. Sirraa fuudheera. Meera riifarii? Meera riifarii? Siidii meera? Deebi siidii kenna siidii jaabu. Siidii maal baatee argata siidii? Irra jedha irra jedha. Siidii warra kun baatee dhufe siidii maal? Ishi ishi irra jedhu irra jedhu irra jedha irra jedha. Dhageensi ni bitaa booyaa qabsu. Dhageensi ni bitaa irra jedha. Har'aa kaasee inni irra jedhe kun deebii mataa tolchu hin bahin. Dhagahaa jirtaa? Har'aa kaasee inni irra jedhe kun mataa tolchu hin bahin. Eewu amana. Eewu amana. Iyyi fi ani bilisa ba'eera. Dabalii ani bilisa ba'eera. Dabalii ani fayyeera. Dabalii ani irra jedheera. Guyyaa kana kaasee riifariin kun siidii kun kaasittii dhugaa baatu si balu. Kaasittii dhugaa baatu. Deebii iddoo kee raawwata gooftaan kee. Hiiki dhageenye akka kee qabeera maqaa gooftaa Yesuusiin. Sirraa hiikeera. Sirraa hiikeera. Sirraa hiikeera. Humna maqaa Yesuus. Humna maqaa Yesuus. Jabaa Yesuus. Jabaa leenca Yihuudaa. Hiikarra abiddaan qabeera. Abiddaan qabeera. Abiddaan qabeera. Abiddaan qabeera. Abiddaan qabeera. Gateettii buqqa'e kana deebiseera. Baasirraa. Baasirraa. Hin lama. Hin lama. Humna dhiiga Yesuusiin. Humna dhiiga Yesuusiin. Deebisee akka ta'e hiikeera guyyaa kanaa kaasee. Hiikamteera. Hiikamteera. Yaa. Ol deebisi gadi. Deebisi gadi. Nagaan socho'e. Deemi. Deemi kana booddee hiikamuu na feera. Fannifamuu irraa si hiikeera Yesuus. Galata fi gooftaa kennu. Si hiikeera, si hiikeera, si hiikeera, si hiikeera, si hiikeera. Kana keessaa si oolcheera. Eessatti dhufe? Nama biri baasee dhufe. Akkaawuntii basii. Akkaawuntii jennaan. Hin kutu Yesuus. Namicha maara kutee. Hin kutu Yesuus. Inni kennaaf jedhee Waaqayyo immoo dhukkuba irra jiru irraa kutura. Kottu kana godha. Saaqee bakkee. Dhugalaafi. Dhugi barbaada. Kan kennis. Kan kennis. No, nama amma ka'ee bituu barbaada. Si feera. Dhaqi si feera. Ishi bitaa. Maal kee bitaa? Bagan beeku. Har'a galgalaa maqaa gooftaa hin kaasin. Isa sin ofiin fiddan kana dhaqanii dubbii balleessaa jiru. Sa'aatii akka Waaqayyo jedhu meeqa keessa ba'amana. Meeqa keessa ba'amana. Ol fuudhi dibata kenne. Dibata kenne. Akkas naan jedhe Waaqayyo. Wanna si jalaa dhokatee jiru dibata kanaan si mul'isa naan jedhe. Ameen. Wanna si jalaa dhokatee jiru dibata kanaan si mul'isa jedhe Waaqayyo. Ameen. Especially nama kudhanii waan dibata kana kennan dibata kana kan hin bitanne tokkoon immoo bitattee kaatee erguma hiyyattee immoo kan hin fuudhaa miraakilii mana kooti ta'a kan jettu dibata kana fudhadhee mana kooti dinqiitu ta'a kan jettu nama kudhanii barbaada. Nama kudhanii tokko gubbaa sana shamii